Ashama harka fuunee hordoftoota Harmanii Intermiidiyaa yookaan HIM bakka jirtanutti baga nagaa taatanii Harmanii Intermiidiyaan oduudhaa fi odeeffannoo irraa kanaaf dhimma saba keenyaa, dhimma biyya keenyaa kan ilaallatu irratti ilaalcha adda addaas hin keessummeessa. Ilaalcha kana gogaadhuma isaa duwwaadhaan fituun ta'een aartiidhaan, sirbaan, walaloodhaan walitti qabsiifnee isinii dhiyeessuudhaaf hin yaalla. Qophiin keenya itti aanee isinii dhiyeessuudhaaf jirru qophii keenya ilaalchaati. Ilaalcha mana keessaati inni har'aa waliin haa caqasnu. Miidiyaa hawaasaa yookaan sooshaal miidiyaa kanarratti ilmaan Oromoo gamasii fi gamana dhaabbatanii faarsee bulaa, afarsee bulaa waliin jedhanii dhukkee walirraa kaasaa turuun isaanii hin beekama. Ammas wanti kun itti fufee jira. Barbaachisaadha, barbaachisaa miti waan jedhu irratti amma keessa galuu hin barbaannu. Garuu torban kana immoo rogeeyyileen Oromoo bakka adda addaa jiran warreen sooshaal miidiyaa kanarra jiran warreen hojii rogeeyyummaa hojjetanus immoo gamasiif gamanatti wal qoodanii walitti sirbaa jiru, jechootaan walitti sirbaa jiru. Kan sirbisiisaa jiru immoo obbo Leencoo Lataati. Walakkeessii yookaan wiirtuun dubbii isaanii jechuudha. Ani obbo Leencoo Lataati wajjiniin yeroo lama waliin haasa'eera. Yeroo tokko halaalumatti miidiyaa irraan walitti haasofnee interviyuu godheen beeku yookaan gaaffiif deebii waliin goonee beekna, inni halaalatti ture. Yeroo lammaffaadhaaf immoo Finfinnee hoteela Hiiltan keessatti akka tasaa wal arginee yeroo muraasaa fi teenyee waa haasofnee turree jechuudha. Amma yeroo sana maal haasofnee maal dhiifnee waan jedhu hin yaadadhu. Namni hunduu maqaa qaba. Maqaa maatiinsaa yookaan firrisaa baaseef. Inni kaan maqaa ofirra tuulee baadhatee deema. Garuu amma maqaa sanaa hin ga'u, maqaa sanas immoo hin fakkaatu lafarratti gaafa argamu. Anaa fi namoota muraasa amma maqaa isaanii ga'anii maqaa isaanii fakkaatanii argaman keessaa tokko Leencoo Lataati. Leencoo. Yemmuu obbo Leencoo Lataati wajjiniin haasa'e kanatti dhugaan ani hubadhes kana. Maqaa ofii fakkaatanii amma maqaa ofii ga'anii mul'achuu jiraachuu jechuudha. Well, I studied chemical engineering primarily because I was informed it is difficult. And in those days, those who are very ambitious take on difficult subjects. So in studying chemical engineering, it was actually a foolish decision. Because to this day, there isn't a single chemical industry in this country. Ani hojiin koo gaazexeessummaadha, namni baay'eenis kanaan na beeka. Garuu alii immoo waan tokko tokko nan yaala, nan shaakala. Walaloo kana barreessuu nan yaala, dubbisuu nan yaala. Gaafa na tuttuqu immoo na qirqidu immoo walaloodhuman barreessin immoo sirbuus nan yaala. Walalootani barreesse keessaa tokko akkana jetti. Dheedhiiniif bilchaataan walitti makamee giimii bara baraan waliin qarqarfame. Ittuu dheedhiin rogaan hin bilchaatin dafee bilchaataan gubatee cilee ta'ee hafee kan jedhu tokkoon qaba. Nuti warri dheedhiin warri bara baraan hin bilchaanne, warri qoraan tuullaan meeqa nutti dhume, bilchaachuu dinnee, bilchaachuu dadhabnee, garuu immoo
bilchaataa meeqaa cilee goonee gubneerra. Waa qeequun, wal qeequun waanuma jiruudha. Waanis jiraachuu qabuudha. Yoo wal diigumsaaf hin taane, yoo wal salphisuudhaaf hin taane, yoo wal xinneessuudhaaf hin taane, yoo qooda gandummaa ofiitiif hin taane, wal qeequun wal sirreessuudhaaf gaariidha. Garuu immoo maqaa wal qeequutiin, maqaa waa qeequutiin, waa jeequudhaa fi wal jeequu keessaa hin seenna yoo taane, kaayyoo akkamiiyyuu haa qabaannu, kan waloosa ta'u kan dhuunfaa laga kamiin iyyuu ceehuu hin dandeenyu akka laayyootti. Warri ollaa keenyaa yookaan warri soddaa keenyaa akkuma saba kamii jechoota mataa isaanii qabu. Jechoota isaanii keessaa lama fudhadheen gara afaan Oromootti deebisuu yaaleera akkuma isiniif mijatutti jedhe akkaataa walaloo wayiitti. Kan ajjeese dhirsa keetii, kan du'e obboleessa keetii, gaddi kee hin taane mana kee keessaa hin baane jedhanni tokko. Inni biraa immoo loon abidda dhalte akka hin irraamne gubaa sodaatte, akka hin dhiifne immoo ilmootti taate jedha. Looni gaafa dhaltu ilmoo seen arraabdi miti. Akka tasaa ta'ee abidda dhalte taanaan immoo maal gooti? Yoo arraabde hin gubatti. Yoo dhiifte immoo ilmootti ta'e garaa nyaata. እና ወጥረው ነው ያዙን። አንድ አፍታ ሰላም እንዲኖረን አልፈለጉም። ኢንትረስት ይኖራቸዋል በማለት ሁለቴ ሶስቴ አስመራ ሂጄ ከነቶ ኢሳያስም ጋር ይሄ ሁኔታ አሳሳቢ መሆኑን የተመካከርኩበትና መፍትሄ አብረን እንድንፈልግ የተደረገበት ጊዜ ነበር። Akkuma hin jedhe egaa yeroo tokko tokko gaafa na qirqidu walaloo wayiin barreessa mitiire. Yeroo tokkos walalootti kanan barreesse. Kaloon gafarsa qabu malkaa iluutti argamaa. Dhaloon nabaarsa qabu wal saaxiluuf sardamaa. Waan jettu sarara huqqattuu laman lafa kaa'e. Waan sana irratti namoonni hin gammanne jiru turan. Sooshaal miidiyaa kana irratti baaseen ture. Gamasii gamanaa warri natti dutan jiru. Jiru warreen alii al dutan. Akkasii bineensatti mana keessaa jechuudha. Maqaa ishee hin na'u isinuu beektu. Garuu dhugaan jiru immoo kanuma. Dhaloonni kabaja walii hin qaban. Kabaja walii isaatii bitaadhaan mirga olii gaditti. Kabaja hin qabne, safuu hin beekne, kan badiif tola hubate, wali hin dandeenye, wali hin kabajne, dhaloota eebba qabuudha jechuun hin danda'amu. Kanuma yaanni walalootti kanaas. Waa'ee aannan okolee guutee jiru. Okoleen nu biratti isa aannan itti elmamuudha, isaanitti elmamtuudha. Kanumaan waa'ee aannan okolee guutee jiru dhiifne waa'ee bookee gurraattii tokko aannan sana keessa jirtu irratti wal falmina yoo ta'e dhugaadha, rakkoo qabna. Namni hojjetu kamiyyuu waaqa guddaa malee hojii isaa keessatti dadhabina qabaachuu danda'a. Dogoggora uumuu danda'a. Dogoggora xinnoo uumamte sana garuu yoo dhuma uumameera ta'e kan nama tokko dubbachaa hin jiru. Akkuma waliigalaatti jechuudha. Walitti dhufeenya, walitti dhiyeenya maatii keessa, hiriyoota keessa, akka sabaattis, akka hawaasaattis jiru keessatti waan xinnoo, badii xinnoo fudhannee hojii isa guddaa, waan guddaa raawwatame, faayidaa isa guddaa raawwatame
cileetti dibuu waan qabnu natti hin fakkaatu. Waan kana ilaalaa jirra. Waan kana argaa jirra. Wanti kun dhalootatti immoo darbuu hin qabu. Dhalumayyuu qeequurraa kaanuu waan gaarii ta'e irraa yookaan waan poozitiif ta'e irraa ka'uutu jalqabne ittuu ka'uu dandeenye nama biraatiif miti sammuudhuma keenyaaf iyyuu nagaa nuu kenna. Poozitiivii namaarraa ka'u isarraa kaanee yoo dadhabina isaa ciigoodhaan tuffiidhaan arrabsoodhaan ittuu hin ta'in kabajaan itti himuun gaariidha. Sammuudhuma keenyaaf gaariidha. Nama biraatiif illee miti. Hawaasaaf illee miti. Sammuudhuma dhuunfaa keenyaatiif iyyuu gaariidha. Gaafan biyyatti deebi'u maccaaftuu lama cufamee hoogganoonni hidhaa jiranii namoonni sochii bartootaa keessa turan maccaaftuu namarraas qooda fudhatan namoonni akka Baaroo Tumsaatii fi warri kana fakkaatan waan booddee deemee adda bilisummaa Oromoo ta'e kana hiccitiidhaan qindeessaa turanii isaanii wal baruurraa anis sanatti gumaachuu jalqabe akkasittiin itti seene. Icaatiin ka tolche adda bilisummaa Oromooti. Baaroon lachuu keessa ture. Yaada akkasii kana fiduu irratti namni qooda guddaa qabaachaa ture isa. Jaarraan mana hidhaatii Somaaliyaadhaa baafatee gaafa biyya seenu inniniif mul'is shaggar dhufaniitu teenyee haasofne osoo daggala hin dhaqin. Walta'iinsaaniitu daggala dhaqanii jechuun ani gaafa Baaroo wareegame guyyaadhumaan dirree seene ture. So an ganama dhufee inni galgala sana wareegame balaadhaani malee waan namni itti yaadee shira hojjechuuf hojjete natti hin fakkaatu. Ani takka addattis banaattis jaarraatu Baaroo ajjeese jedhee nama tokkotti illee himee hin beeku. Jedheen beeku kanaan. An sagalee hin qabu, hin sirbu, hin faarfadhu isiniif jechuudha. Ofii kootiif garuu sirbuus faarfachuus hin salfadhu. Mana koo keessatti caraanaatuman deema. Karaa irratti siiqsaa, wallisaa, faarfataan deema. Fuula duratti daasofna waan kana irratti. Faarfannaa adda addaa nan qaba. Sirboota adda addaas nan qaba. Akkamitti sirbitaa? Maal faa sirbitaa? Yoonaan jettani kunooti. Achumaanii nagaatti. Malifama walitto desina Daka wal darbanne wal mamadesina Malifi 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 Ibeen keenya tokko madawaloo qabna madawaloo gammachuu moo gaddaan maaliin addaan baana maaliin addaan baana